أما وانا هاسوف تكيسا وانت أما قرانا راس اللي أني نجاب ساجرو سلا كان اندرو إسي بيكي بقى سلا كتنا من غرسو كبادي سلا نما أسي كبادي سلا فير أسي كبادي سلا جرا بيتي أبشر فاطمتي أبشر أبشر الشيء أنا قلت سلا كان اندرو أسي باري جرا بوينا كم مال كباتور حاجة ميد أمي كان سلا درسيتي ونجرو أكنت إفتي فاطماتي كرانتون كراكنا نانجتي نما يسيتي جرات تغنمي أمو الفاتتي نا سلي أرمي هذا رسو فاطمتي إلا مودي سيما سيسو كيسا إلا فاطمتي هنگا فرسي آغتو هنگا فرسي دي سيادمو إلا فاطمتي نرقى فر هنگا فرسي دي سيادمو يو إني إسا طولتي مي أرفاد مالجتي نانجل يو إني زوري ستين ديبين أتي سمودي افتقب بيسي هجي خجل رجين اللاتين هنگا زورتي مالي بودي رسي لفهم hanga fadu zoro male sumati diabi adi damu onnete rahidat garan sabrin bene dinabati hidat du garake sabatane dat yo duwe rafta mi lubutiya hidat du garake geru ma fefegi yo inni duwe rafta mi zaditiya bolu ma fefegi garake hidat du garam murti bene dinabati fulo me jadrat li himboini kasi jalatu jira saritiya kasi gamadu jira kasi gaddu jira himboini shi yene wud himboin abshir dechi abshir na manjere mukun tanan dura sidasi bare jiraade o jada barano sidasi bare jiraade kon hundu to hindu mami sidasi bare jiraade arafat ya fatumitiya wallahi jalatte zibites nama jirenya ke fuldura sito fatumitiya ufra ila lisaritiya nama jirenya ke fuldura sito ilali nama hero se fayademe sidi sufi nama jirenya ke fuldura bulti sibarbadu ilali fatumitiya ilalte bet nata akami beta adiam sati diam turra anamma wan baye beka namni go wana samane malif jirenya ke yanim beka mana jirenya ke ya onen dia midam tu takana chapte la manam chapt malif jad nama jirenya ke dirti tak sikat atalti kijiba kaitinni art duga kaitinni art okay ufatunni art adiam sati diam tunni art gel hatta saibati saib dutte art malif gati sijalatu gafa isitana fudain morra hare ilmonti yatum mali la irabar gitu go wafi dabar barstay yadde sareti ma taadeti irabar maqalal umamatu dubartii fi dhiiratti umamni nu adda garuu qataatalu qabda namni si jaalatu namni jireenya dal bultii jechuun wasaasaa bar kana lamaan qaban malee taatu bultii jechuun waan arra jaaranii baru diiganii faatumitiya akkasii miti bar jireenya kee mulu wajjin jiraattaa bar faatumitiya bar waan aadabbaan keessa nagarre inni si argaa bar faatumitiya waan aadabbaan keessa nagarre waan bikkita keessa nagarre hiccitii kan keessa argaa bar jaarsa jechuun qaama tokko bar jaarsa jaartii jechuun soo faatumitiya abshir lubbutiya waan hin dabarre jiru namni hin dogongoraa garuu inni ammoo akkana masjaalatu fakkaate miira keetii fi jaalala kan kee wallahi summa wallahi jechu addunyaa fi akiratti milkaa'u inni maal jedhe naan jedhe addunyaa fi akiratti milkaa'u maaf hin milkoone beetta garuu shamarri hanga harmi sirarra'u eeliin sirarraati arra inni Fatumiti jesi malee jaagurran qabu Fatumiti jesi malee iji lafa nagartu jedhee arrasitti dhiyaatee waa hunda kan kee gaafate onnee tante jireenya kan kee muluu isaaf kennite isarraa fuun dandeenye gaafatate silaasi baradhee jira wallahi ilmoo isaa keessaan badii callisi ati laal takkaffaa biyyaan baa kana keessa jirta laal Fatumiti yoo hin boyin kasii gammadu jira miidiyaa kanarra kasii jira adabii baay'ee qabaachuu dandeetta dhabaachuu dandeetta Fatumiti namni ammaan tana osuma walirraa nyaatee walirraa qiccanee wal jibbuu eegale zariitiyya cufi waa sitin boyni naaf jiraadhu fuula kee dikadhu kootu zariitiyya garuu arafaatitiyya ani jechuun amma waan ani haasa'uu barbaadu silaa kanaan dura si baradhee silaa otoo hin miidhamiin otoo gizee nagaa qabu san gizee wanna hunduyyuu fayyaa qabadhu san silaa si wal baradhee nama akka keetii kana jiruu biyya keessa jiraate haganan miidhamallee jedhee yaadu ture. Ila ammallee waan haasonni kee kun waan yaadachiise jireenya kee keessatti amma Faatumitiya namni akkam beektaa arra isaan dalagadhee qabeenya harkaan hojii seenii hojii sana jira Faatumitiya nama mataa ofiitiin jiraatee jireenya jiraata nama lubbuu ofiitiin jiraateetu qabeenya rakkata saa olalaa Faatumitiya ati amma jireenya mataa qamtee jirta ati riyaa kee keessaa baatee jirta arra inni du'a qabri si awwaale akkami jedhe qabri si awwaale si jaaladha siin jedhee si faana hiriiree ati waan
gaafati waan keessatti jettee isaa jettee hiree dhabdee hiriyaa dhabdee hireen deessi gubattee waa hunda kan geeggaraa kee hunda isa agarsiifatte si gatee deemu kun waan jechuudha. Miti hin boyi miidiyaa irratti asi jaalatu jira asi jibbu jira anga fiidootes asi beekaa bene malee miidiyaa irratti jechuudha. Fiidootes hiriyaa teetillee qataattalii hiriyaa wajjin deemtullee ilaalladhu abalullee jedhu. Namni jireenya ofii keessatti jireenya ofii namni laal hiriyaan bodduu si balleessiti. Hiriyaan daawwit akkam silgin turan hiriyaan ofii daawwit yoo fulli badaa si qabaate bar firraaqisi. Daawwitiin hiriyaan ofii daawwit keessa qabanni turooti. Hiriyaan daawwitidha. Arabaatiiti jechuun kanaan dura silaasii wal baree haga tokko waan namni silaa ammaati naan jette akka namaatitti akka durbaatitti silaa nama qabaadhee nama akkana na gorsuu jiraate onneen tiyya bakka 180tti hin caccabdu ka jedhu natti dhagaamee na boochisaa arasii gala arabaatiiti. Ila zariitiya ammallee dhageeffa asii jajjabeessa. Ila ammallee waan sidhaamu keessa nama tokko takka faratti ilmi namaa wal barata. Gaafa wal barate wal jaalata. Dubartiin fi dhiirti waliif uumamte zariitiya. Jaalattee abi wajjin haasoftan qaama wal bira dhufuu danda'a ilmi namaa isaa. Hatta anama duwwaa jira Itoophiyaan jaaladde. Isa sun faana bira dhaquu danda'a qatattali dura qatattali. Jaalala isa wajjin hiriiruun duratti inni kun amma onneeti jettee of kannee jireenya keetti of kannee na dhiisaa. Na dhiisaa jedhe laa qatattali zariitiya. Na dhiisaa inni kun. Oy amma kaafadhe wajjin teemi na dhiisaa. Dhiirtu tuni adeemsa keessa amana si jijjiiraa deemte laal lubbuuti. Isaan lama wal bira jira. Laal dhiirtu tun amala si jijjiiraa deemte. Takka fara dhiirti gaafa ati wallahi summa wallahi Faatumi diya anamma waa meeqa argees jireenyatti illee yerumatti illee jaalalatti illee sidara onneen tiyya na cabtee nama doote wallahi ummaati na jala fuudhu kun Oromoo fuula miidiyaa kanarratti si qaqadda wallahi nama tokko jedhee jireenya kiyya muluu dhabeen na amantaa zariitiye abshirin boyin nama tokko jedhee jireenya kiyya muluu dhabe garuu namni san maalinatti kiyya nan beeku gaa alhamdulillah rabbil alamin maalinatti nama si beeku zariitiye dhisme wadde naaso nu keessa naaso na maaliif inni san onneeti yaa figara kiyya keessa kiyya rakuta debeetta maalinatti kiyya nan beeku okay takaffa wa hunda kiyya nan beeku okay online marratti yani injirami male maalinatti kiyya nan beeku keessa kiyya nan beeku hunda kiyya nan beeku okay Faatumi diya abshiri ni kata tali wa hunda abshiri onne amma ti fira sin qabdu aliya sin qabdu abba sin qabdu obboleti sin qabdu araba kana mo nda sabu wallahi lazim rabbi kale qarafati ti amma rabbin wanti an shakkara jiru wanti anallee na gammachise rabbin hagate namni tasawwal barata tasarabbi wal nasina barsise akka haadha fi abbaa fi obboleeyyanii fira nagor seenatti dhagaame rabbiin siinaa kennu kiyyatti rabbii kee shukrii galfadha iddu anin beeku yoo dhufee qaamaan hagasi argullee baxaamitti rabbiin jiruu ya daqiiqaa takkatti akka qayyaruu danda'u hin beekne silaasii hin beekee kanaan dura wal barannee haga kana muluutu miidhamin ati amma haadha kiyyas abbaa kiyyas mistira kiyyallee wanna jiru takkitti toosin uisin qaamaan dhufee si hojjisi argee buna hojjedhuunee kanaan dura silaasii wal bare